Maashaallah ol. Warra Feesbuukuun jajjabaa garte. Warri Feesbuuk bar aboo edafaa wal dorgommii huruufaa takka silaa garte. Wallaahi mirqaana biraan akkana akkaan ani ibsee daran bal'inaan naa ibsa. Maashaallah, sagalee tana qooda lama argachuu ni dandeenya. Sagalee laaftuu jennaan. Laafinnis dubbifamaan tokko gara boodaatti waan jiruuf jecha sagaleen gama boodaatti laaffattu. Hayyee, akka amma duratti ilaalletti sagalee gabaabduu qubee lamarraa jedhamtu jennee jira, deebisuu jira, maashaallah. Sagaleen tun gabaabduudha. Gara duraa gabaabbatti. Sagalee gabaabduu laaftu jechuu dandeenya. Sagaleen tun gara duubaatti duraatti laaftu, maaliif dubbachiiftuu takka qabxee gabaabduu dhiifama. Sagaleen tun gara duraatti gabaabduu. Gabaabinnis dubbachiiftuu takka haata jaamtu duraan qabdi jechuudha. Gara boodaatti immoo laaftu, sababni dubbifamaa tokko gara boodaa qabdi jechuudha, maashaallah. Ajabaattan. Kanaafuu jazaakum Allahu khayral jazaa. Ah is an hayyee walii galee si galee sheekh hayyee, maashaallah, kabiraa tokko isinii kanneetiin eega kun isinii galee jabduu laalu, jabduu itti aansa, jabduu itti aansa, yeroo ofirraan qubnu haa waan laafatti yeroo ofirraan qubnu. Hayyee, qabxiin lammaffaa qabxii takkaffaa laallee jirra. Sagalee duraan dubbachiiftuun duraan dhuftee dubbifamaan boodaan dhufu. Faallaa kana ammaas sagalee qubee lamarraa jedhamtu laaftuu tan dubbifamaan duraan dhufee dubbachiiftuun boodaan dhuftu. Sagalee laaftuu. Hayyee, egaa faallaa kanaati sagalee dubbifamaa tokkoon duraan fudhadhaa. Saan fudhadha ammallee dubbifamaa. Dubbifamaa tokko duraan jira. Fi dubbachiiftu takka iin fudhadha. Walitti sagalee sii jettu nuu kanna. Sagalee sii jettu nuu kanna. Ii, maashaallah, bareesu jiran kam. Sheekarraa si dura ba'u jiran. Loonnattu duran baatu. Ayyee. Maalummaa ijoollee faxaanyii kana. Faxaanyii ta'anii bar dhiyoo tana akka hottaatti akka hoolaati, hoolaan aliif ji jennaan baajeemi. Akkasi jabaattee nu dura fiigu jirti barattoonni kiyya. Ayyee, saa ida'uu i, dubbifamaan tokko duraan jira, dubbachiiftuun takka boodaan jirti. Walitti sagalee si jettuu nu kanna. Sagalee si fayyattuu nu kanna. Sagaleen tun sagalee laaftuu duran laaffattu. Sagalee laaftuu qubee lamarraa ijaaramtu tan duran laaffattu. Tan duran laaffattu. Sababni akkana jechuun sagalee qubee lamaa dubbachiiftuu takkaa fi dubbifamaa tokkorraa ijaaramtu tan dura dubbifamaan gara duraa jiru jechuudha. Sagalee laaftuu duran laaffattu jennu sagalee gara duraa jalqaba irratti dubbifamaan eegaltu jechuudha. Gama boodaa jira, hayyee, booda irratti dubbachiiftuu takkaa jira. Dubbachiiftuun tun gabaabduu fi dheertuu kan jenne keessatti kana keessa qoodanna. Kanaafuu sagaleen si jettu tun sagalee dura laaftuu booda gabaabduu. Faallaa tanaati. Sagalee dura laaftuu boodaan gabaabduu. Maashaallah. Sa, fa, si, ga. Kan rabbiitu caala gaaffii kan booda gaafatta, hayyee, ni gaafatta. Ni gaafatta. Ni gaafatta. Hayyee, barreeffadhu, gaaffii ta'e jidduunii si ilaala. Gaaffii ta'e jidduunii si ilaala, barreeffadhu. Kan rabbiitu caala. Ta, mi. Waalaikum salaam. Baacoo bastam. Baacoo bastam. Hayyee. Fi maashaallah. Har'a sheekha dura baana jaanii takkan uwwisu jiranii isaa. Maashaallah, jabaattan, jabaattan, jabaattan. Kee fi. Hayyee, sagaleen tun laaftuun akkana fakkaatti. Maashaallah. Leekee. Faaxumaa dubbifamaa lama walitti aansitee barreessitee dubbifamaan kun jecha qubee dachaa keessaas hin jiru. Moo sirrii faa yaa mee moo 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 haa halloo dansa. Ayyee ifa maashaallah waan isinii galee jecha alhamdulillah ijaati. Ilillii oliif ergaa sagalee jabduu dabarra amma. Yeroo ofirraan gubnu daddafnee akka jecha seenu jechaatu hedduun namatti adda babal'isuu fedhaa jechi kun. Jechi adda babal'isuu fedhaa. Hara qabxii sagalee maaliif dabarra? Sagalee jabduu dabarra. Kuni waan isin hundinuu likkiin naa barreessu jirtan. Ayyee jazaakumullahu khairan jazaa. Qabxiin afraffaa sagalee jabduudha. Sagalee jabduu, sagalee jabduu. Wanti dinnichaa fi dabsaa dubbuu nyaattee jabaatteensaa. Shee ustaazaafoo ililliin ergitanii qoy. Shee Anwaariifuu ililliin ergitanii. Magaattuun isinuma irratti haaltu kolkola ijaaf. Hay. Shee Anwaariif ililliin ergitanii. Naa ergaan jettuun sheekha ta'u. Erguun beekan ba'aa warri Facebook. Warri akkamitti sheekaaf ililliin ergine boo isinuma irratti haaltu. Ani humnaaniin ergaa jee isin ergisiisaami. Ayyeeta sheekaa ergaa. Qabxiin afraffaa sagalee irraa sagalee jabduudha. Sagalee jabduudha. Jabduu. Jabduu. Ayyee sagaleen takka jabduu kan jennuun oohoo dhiifama. Laaftuu bira kunnee jira. Laaftuu sanii irra utaalee jira dhiifama. Sagalee qubee sadiirraa na mirqaansitanii bara. Na mirqaansitan. Dura fiinaanii mirqaane beektaa sagalee bira kutaniif. Sagalee laaftuma jirraata qubee sadii ilaalaa daddafnee bira kunnaa. Sagalee qubee sadiirraa ijaaramtu, sagalee qubee sadiirraa ijaaramtu, sagalee qubee sadiirraa ijaaramtu.